أرواشين سيتو أربادا جمع تشوشين نجينيا نابلاتا إلال تشي أونيكي ياتا إشي تكنا نتو ميدما باي زوي إشي نارا كودي يرو باي ليديز فرستيلو يرو أندو ماري كوغرو أوفيشيتي تيلا نياتين عبدورانا Odisi kenya saati kanatin sirni awalcha komedian Suura Abdataa gujarra karawatame yoo ta'u odeeffannoo aranii hotelicha keessa argameetin jira. Egaa odeeffannoo aranii hotelicha keessa argamee maalidha kan jedhu bal'inaan qopheeffannee jirra. Odisi kenya saati kanatin kan isin biraan geenyu ta'a. Garaa odeessa keenya bal'inaan qabannee jirrutti yoo dabarru egaa ajjeefamuu dargaggoo kanaatiin walqabate odeeffannoo aaraan ba'eetiin jira. Odeeffannichis hoteelichi yookaan ammoo hoteellii Ivoolaa kan Suuraan keessatti du'ee argame cufameetiin jira. Abbaan hoteelichaa fi hojjettoonni to'annoo jalaa oolanii kan jiran yoo ta'u, hoteelichi qaamolee nageenyaatiin heeggamuu irrattillee argama. Qorannoon bal'aanis akka irratti gaggeeffamaa jiru odeeffannoon jiru ni mul'isa. Kana malees intalli Suuraa bira turtee jedhamtee qorannoo cimaadhaaf qaama olaanaatti dabarfamtee jirti. Odeeffannoon isheerraa argames ordoffii kudhamaa akka jirullee hirameetiin jira. Ogeessonni seeraa namootni ogummaa isaaniitiin teelee akkasumallee sekuriitii fi kanneen kana fakkaatan keessa jiran dhimma suuraatti dhiyeenyaan hordofaa kan jiran yoo ta'u, dhugaasaa baasuudhaafis waan danda'aman marayyuu yookaan ammoo waan danda'an marayyuu akka gochaa jiranillee himaniitiin jiru. Qorannoon hospitaalaa fi odeeffannoon hojjettoota hoteelicharraa argame walqabsiifamee haqa obboleessa keenyaa baasuudhaaf gama hundumaan tattaaffii gochuu irratti argamne jechuudhaanillee ibsanii jiru. Egaa hojiiwwan hojjetamaa jiran hundayyuu asirratti baasanii dubbachuun qaama yakka kanaa obboleessa keenya irratti raawwate miliqsuu fi tooftaa adda addaa akka barbaadatullee gochuudha waan ta'eef waan marayyuu dubbachuurraa of qusatanii jiru. Ragaa balleessuu fi tooftaa jijjiirsisuudhas jechuun ibsanii jiru. Egaa kanarraan kana fi yaadota burjaajii garaagaraa asirra deeman dura dhaabbachuus akka qabnullee heerameetiin jira. Namootni asirratti xiyyeeffannoo argachuudhaaf jecha ragaa viidiyoo waliin jedhamus gaafa dubbatanillee ibsamuu irratti argama. Haa ta'u malee gaafa yakki kun raawwatamu kaameraa qabatanii waraabaa turamoo kan jedhullee gaaffii guddaa namatti uuma. Gochi raawwatame kun yakkadha lubbuu namaatus ba'ee namni lubbuu namaa baasuun viidiyoo waraabaa gocha kanaa ni taasisa yoo ta'e kun dhugumaa fiilmiidha malee yakkas miti nama jechisiisa. Kana malees sumaa guyyaan sun yookaan ammoo sumaa dhugaan jiru beekame iyyuu hanga guyyaa lamaatti obsa akkamittiin turuu danda'a namni sun kan jedhuu fi akkamiin sammuun namaa boqonnaa argachuu danda'a kan jedhullee gaaffii guddaa nama keessatti uuma. Egaa akka namni dhuunfaan tokko ibsetti kaleessa gaafa bakka suuraan itti ajjeefamee jirame kana adeemu Oromoon asirraa wacu martinuu achitti wal ga'ee hoteelicha marsee dhugaa jiru gaafachaa jira jedheen tilmaamee adeeme. Yoonachi ga'u garuu Oromoon feesbuukii irraa suuraaf gadoodu achii akka hin turre argee jechuudhaan illee dubbatee jira. Namni kun akka ibsatti kophaa koo hoteela sana seenee akka maamila hoteela sanaa fayyadamuuf deemettis adda baafadheen deebi'e. Kan karaa kana buuse ammoo eebbisaa yaa'anna garoodha. Hoteelichi hojiirraa akka jiruu fi waan jiru akka adda baasuuf natti himnan battalumatti achi adeemee namni tokkollee hin turre. Ergaa hojiirra jiraachuu isaanii fi akka cufamee seeraan nuuf gaafatamaniif maxxansinee iyyinee booda taateen kunillee ta'e. Erga nuti taatee jiru maxxansinee boodas hoteelichi cufameetu qorannoon akka irratti gaggeeffamullee taasifamee jira. Waan dandeenyu karaa hundumaa osoo sagalee miidiyaa keenyaa akkasiin waan gaariidhaaf wajjinee dhugaa suuraas ni baasna. Ammoo wanti dubbatamus ta'ee hojjetamuu bilchinaa fi kutannoos barbaada. Malee callisanii waan namatti fakkaatee fi tilmaamaan dubbachuun wanti argamu tokkollee hin jiru. Wal burjaajessitanii warra haqa mucaa kanaa baasuuf ifaajaa jirannillee akka hin burjaajessine. Egaa hojiin isaanii walxaxaa akka ta'ullee hin godhina. Hojii manee kan biraallee irratti hin dabalina. Maatii firoottanii fi hiriyoottan isaas boqonnaa hin dhorkina. Dhugaa suuraa waaqni haa barbaaduus jenna.
ماري سنيا والچا كوميديا سورا عبدتا عرب مقالا جارسو بتسكانا غابريل تيهرا وتميجرا كوميديا سورا عبدتا كليسا بريجت جونيس الكان روبي دربي مقالا فنفنينا نو جمو جرمون بي كموتي دويرين فيسا عرق موسا ميديا كينيا إريو تانيسا وبي فجران كويا كليسا غباسون كينيا نياد تما Prinfi Sora Abdata Policy Team Futami Hospitala Paolo Sirga Kakabe Akata Andua Saila Chisekema Policy Team Istawu Hospitala Paolo Sin Uto Umtu Inibsamin Kuya Kalisa Rinfisa Karabaka Dalota Sangudina Waligadita Ana Jarsu Tiske Kifami Tinjra Prinfi Comedia Sora Abdata Harragana Mamegala Jarsu Kankakabe Utawu Mena Mati Sara Futamudam Betiskana Gabri Jarsuti Beka Mati Safi Dink Sifatu Nisajraniti Sirni Awal Jazahra Wetamijra Ega Comedia Sora Abdata Artistu Tahiro Dioda Siti Ujili Comedia Afan Romotin Jalitumma Gudda Uraccha Turanifi Uraccha Dufanki Salli Isatu Kusturi كنرت والمريات داتي كيست ورمون والتديماتي وتهي لك نسكرت داتي دو أكنا وجوال كبتي وانجرو تسا إفتي باسو في علا كان بودا لبون زان دي بيامتي أبانا جيسي تو برامي يو غمت شكو تاكي نايتو متي لبون زان بي روان دي إسا دي بسنن نالا كان أف أني كان نبسنين جا ndaj alamo akuma kana ce dukkan fayyadam tani lubuna ma kan bastan dukkan do gudan tani ola de ma ganya tan irun ma gadd kamma diratu no romo sini bdu akante dukkan kan fayyadam tan dukkan lubuna ma kan bastan harra إمي ماندر جاكيسي برا يوغا فرسات أسفالتي جدو تاعي بوي سون إمي مانر ريون نسال أنجانا سن سون قد لب إنساني أكسانة تجابي سون أنا كيسا نسيت كان أقف عندي أنا ما قد سيست باي ينا ما قد سيست نملي كامو وبين كامو بيا كان كيسا Asparti itu saya boyar. Om aku cun dan deng saat ini dene. Bahan rimba refa mega kifa me. Karena aku om aku cun dan tak aman ani fokus. Ani jatuhkan lupa terus lagi lah berira. Obrolan agar hiol itu gustani. Artis tiom angkap nikah. Kerjai kan sanduk awal itu bustani, abah bu bintani, cuma tuol gel mesani, refo korat cistani, cuma agotani, kongkolata matin tinde mengkristani, cuma tuol iya di kan fitan kan dadap dan kuyahar adosan akan turutan, dikisan, kerjisan nak kata. Di satu nama dan rakyat Freeman bisa terlihat itu ku mutuma karo ia gugur cukup tani. Anu bawa menjistan mata kesan karena mimpi untuk kota bayi itu. Karena dah sorang datang. Mana gawat pada dunia itu macam itu, dunia kena rakyat dah ni cut, dah koromu. Madan desa ni tu aljab esa, ham madan desa ni tu kena rakyat dah. Yo tak kata yang orang garu garu ni dia orang mitung kau, yo mau jalan cut ni dia jebol ikat macam kau.
تو ولت دولي تمسو في النيك سبا يسوداكي سبا يزي راما باي يسوداكي سميا تا دوكان دا اسبفيك عم كان برايا دا تمسو كانا في اني كان انجدا ابوتين سيرا سايمون في رتو فراتاتي ترتو جراتي قرطاتي بوليسو تا وجن تاتي وردو غا فوجتن يسترتو وردو غا ري سار برتن ورد دبدن يسترتو هون دي عرب سمون دندو عرب سمون سنقو هون دي غزتو كوميت كانا دو جرتنيت بولي كي سنقو بول قباتا بول تكسا وجالتا يو بوليسي كي سن ريان كي سن يوني ميس كوليسي ني بولي ركتي تا ودن دا ولي دي بلا ولغا فتا لايفي قال لي كان حاسوف مكان سكنتا كامبرا واي بروجيكتي كامبرا سميت مي دكو تا وشن بروجيكتين كو باي دكو دي موف مالي سورانا لا كسيتين كستوري قال لي ولا رجل قال لي يعني ارا واشين سيتي وار بادا غما تشوشي نغينيا نابلاتا الهال تشي اون نيكياتا ايشي تقنا نتو ميدما باي ذا واي ايشي نارا كودي يرو باي ليديز فيرست يلو يرو اوند ماريكو غرو اوفيشيتي تيلانيا تينا بدورانالا اكامي تاول كيسا كاينيا ددا بوغوزي يوا قيو بيي كانا فودي اوستراليا نابوزي اكام جرتو كبجم تو تاف جالتو تاكينيا كون قوبي جالتا ماكي سنتور بنيت يرو سدت سدت torbanitti yo dandami yero tokko sinif diatuna tole bagana ganufti yama me malif dufte sirbu da kaman ha sirbu man na kaje tsu ah kana ho ya ah kana tinini kuni sibago da tirako biye kana tin arkise biye kana nirako jala arkise tin basu fi gari gari sirri tiru bisena na tawri ne gari gari shir bisena na gari jirenya wala hala kasa da yumi bai biye kana ratti in talawa ina ru arawa she ni situ warbada gammachu she nagenya na blata ilal she onne kiyata she tu na natu mi dama by the way she na ra godi yero baye ladies first yero yero undu mariko garo officiati thela nya tena durana la akami tawal ke sakaya nya dada boguzi yawa qayo biye kana fudi australia na buzi akam jirtu kabajam to taf jalato takenya kun qopi jalata ma ke santor banit yero saddet saddet torbanitti yo dandami yero tokko sinif diatuna tole bagana ganufti yama me malif dufte sirbu da kaman ha sirbu man na kaje tsu ah kana ho ya ah kana tinini kuni sibago da tirako biye kana tinni arkise biye kana nirako jala arkise tin basu fi gari gari sirri tiru bisena na tawri ne gari gari shir bisena na gari jirenya wala hala kasa da yumi bai biye kana ratti in talawa ina ru